Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Kabajamtoota, daawwattoota keenyaa, akkam jirtu? Kun torban itti aal tokko dilbata barfata sa'aatii 4 falakkaadhaan ga shaniitti irra deebiidhaan roobii guyyaa sa'aatii 7 hanga 7 falakkaatti kan isinii dhiyaatu sagantaa televizyiinii Waldaa Qulqullootaa qophii Afaan Oromooti. Qophii keenya irraa irratti waa'ee qulqulleettii dubromaaram qabanneetiniin yaadneetiniin jirra. Akka nu waliin turtan isin affeerraa nu waliin turaa isiniin jenna. Akka seera mana kiristaanaa keenyaatti soomota akka soomaman ajajaman torban keessaa soomni filsataa isa tokkodha. Soomni filsataa hagayya bultii tokkorraa kan eegalu yoo ta'u kan xumuramu ammoo hagayya bultii 16dha. Sooma filsataa kana gukaasnu sooma Maariyaam jedhamee waamama. Soomni kun yeroo hunda kan guyyaanitti eegaluuf guyyaanitti raawwatu beekamaadha. Asiin siqu achiin siqu. Yoom calqaba yoo jennee ilaalle hagayya tokko calqabaa gaafa 16 roobiif jimaan irra ooluu dhabaannaan in raawwata soomni kun inni hiikama jechaadha. Sooma kana jalqaba kan soome duukaa buutota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Sababni itti duukaa buutonni gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos sooma kana soomaniifis boqochuu haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam wajjin kan wal qabatedha. Gaafa tokko calqabee maaf gaafa 16 raawwata jennee yoo seenaa kanaa ilaalle armee keenya durboo Maariyaam boqotte gaafa amajjii 21 boqonnaasheeti. Giiftii keenya Maariyaamiin gaa guyyaa isheen itti addunyaa kanarraa boqotte gaafa xirri 21dha. Guyyaan isheen du'aa ka'eetiin ishee guyyaan itti herreegamu immoo gaafa naasee yookiin hagayya bultii 16 jechaadha. Dubbiin isaas akkanadha. Qulqulleettii dubroo Maariyaam waggoota 64 lafa kanarraa erga jiraattee booda amajii guyyaa 21 fedha waaqayyootiin qulqulleettiin lubbuun ishee qulqulluu foon ishee irraa adda baate. Hanga waggaa 64 guutuutti haati keenya giiftiin Maariyaam mana qulqulluu Yohaannis jiraattedha waggaa 64 jechuudha. Bara 49 gooftaan keenya qorichi keenya Iyyeesuus Kiristoos ergamoota toloota gaalotaa wajjin gara haadha keenya Maariyaamii dhufe jedha seenaan macaafa qulqulluu keessumaa mana amantaa keenya keessatti qulqulloota kana yaadatu macaafa Sinkisaar jedhamee kana beekamu. Jii hagayya irratti nuti kan dubbisnu jechuudha. Guyyaa 14 irratti kan nuti dubbisnu. Kanaafuu haati keenyaa dubroon Maariyaam mana Yoosef keessatu jirtu waaqa akka isheen deessu itti himame. Mana Yohaannis keessatu jirtu garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee sin boqochiisa. Waggaa kana guutuu anaanis na deessee biyya lafaa irra deddeebiteetta. Kanaafuu gara koottan si fudha jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haadha keenya Maariyaamii fuudhee gara gannataa geessa jedha. Gara gannataa yeroo deemtu kan gammadan waaqayyoon kan faarfatan qabbanaan kan jiraatan jiru. Gara abiddaa yookaan immoo gara si'oolii yeroo deebite ilaaltu achi keessa lubbuun dhugubachaa jiru. Yeroo kana haati keenya Maariyaam jara kanaaf yoo ta'e du'uun koo nan du'aa jette haati keenya Maariyaam. Ilmi ishee du'ee addunyaaf uumama jiran bilisa akka baase isheenis lubbuu achi keessa turan du'ee nan baasa yookaan nan fayyisa jettee haadha keenya Maariyaam egaa bara 49. Gooftaan keenya qorichi keenya Iyyeesuus Kiristoos haadha keenya dubroo Maariyaam bira ergamoota hangafoota ergamoota qulqulloota isaaniin fidee dhufee haadha keenya Maariyaam ililleedhaan faaruudhaan lubbuu ishee gara gannataa of biratti hammannaa isaa keessatti fudhateera jechuudha. Yeroo kana duukaa buutonni gooftaa foon qulqulleettii dubroo Maariyaam awwaaluuf baatanii gara geetee samaaniitti yeroo deeman yihudoonni arganii kanaan dura ilma ishee Iyyeesuus Kiristoosiin fannoo irratti fannisnee ajjeefnee turre
garu duka butoni sa gafa guya sadaffa du'a kae gafa guya afirtamaffa olbae lammatas debie du fajechudan akkalallaban ummaton warkabasani kuno bakka wala satis dinqina daddara wachajira dukub sattoni biyo bakka wala sajiru yero fitidiban dibe esani rafayu ununis warre waqasani ajjesanida jedani nu arrabsajiru ammammo waye durbo maryam kana yo callisne disne akkamuchashe kaate olbate jedani nuje kajiratu kanaf kotta walitti qabamne demne fonshe ibiddan gumna jedani demani kana yero garu goftan kenye Yesus Kristos duko bonisa bakkatesumasani bakkasan wangele lelabani dumesan akkasan fantasisir harake samaryami kotta gegesa kotta shera ebafudaje dechur duko bonu gofta dufaniti walitti qabamani hati kenye maryam sane biste waqni she Yesus Kristos san qulqullese esaboda goftan kenye Yesus Kristos lubushe fudate deme hammanna sakessa kayejeda kana bore daga duko bonu gofta fon hada kenye maryami awwaru daf yerosan fudan ideman rakkon kanu mamichu rakkotu mamme yerosan awwaluf gessan rakko konu manimmo rakkina kan qaban yihudota jerren gofta kayes kristos fannisani ajjesan jechu jerren kun dubbi fayinarat rakko qabachu jerren akase herres dubbi fayinarat rakko kan qaban jechu dubbi fayinarat dubbi qulqullosarat kesuma dubbi wa hada kenya maryamirat rakko konu man rakko kan qaban juro waqayyo lappe isanif hakelnu yechu kanaf yesaba waqayyo dukobonisa awwalu da fara kenya maryami yerosan fu edeman elmishe duwe duwamo yekey jedame nurat farfatcha majira eyeyin farfatama elmishe goftan kenya amanuel yesus adonai elshade duwe duwamo yekey olfinan lilledan farur gamotatin olbeera duwa kaunsas kristina laf jirenya kristina laf abdi da yechu qanaani rudu jech jer enaka rajuta kani duwe fajedeet kanisan yaden enigaru gofta rajuta waqa waqa tawande duomo yake yechur galanni filfil barabaran isafato kanafu akuma kana elmishe kere jenamne je qamajira ammammo sheen kaatetti jenamne wanje qamnuf mariyatan jechur malif mariyatan jerren kun qulqullon otu jiranis otu jirani hoji hojjetu duani bodas hoji hojjetachur qulqullon kanafu qulqullon nabotin kenya otu jirani hoji hojjetu duanis hoji hojjetachur kanaf namon moqulqullotan jallatan nan sheitan nirabulechu hati kenya maryam hotun alatin hoji garumma hoji dinqo jechaturtechu hoji raji elgelatte boras hoji raji jechaturte biyelafa gasero debitu sille hoji raji jechaturte fakenya madu kemasi targamte hadda amnyesteti hirugutte hati kenya maryami hamma hati kenya maryami tujirtu raji jetteti ergelute bodemo raji jette ka tejrani fonshe gubna jidani maratanit jerri yihudota gara kamlo fanjeda walitti qabamani garasa gara duka bota dufani erga dunyaan humame jedha abba Giorgis seetanni akka durbe mare montinni jibbu injiru yaadadda yero ulfooftu ari amteetu tullu libaanu siratti kan dalatte yero mucaase deessu ari amate seemu mudate yero reemfashelle awwalu dhaqan ari ate seemu mudate harras seetanni garo jollota saakeessa bule ari ataa jira durbe maryam sin barbaachiftu gooftaa sigaa kan jedhu dubbatu Isan kesas namni taufani ajadam fona da kenya gubuf deme mila sire yokan sankori sire fola da kenya kulkuleti duro maryam irrajiru harkan yero qabatu irgaman waqayyo sefi biddatin harka salaman rakute harkisas irrajite sankori sire sanaratti rarrayaf sanabod taufanian gabbe gara qulqulleetti haadha keenya dubroo maaramitti yeroobo duukaa bu'aa Yesus Kristos kan ta'e qulqulluu Peetroosin ajajjee harka isaa akka isaa fayyisu taasifte. Gaafa xirrokii nama ajji 21 giiftiin keenya maaramiin foonsheef lubbuunshee adda erga ba'een booda gara awwaalaatti geessuuf kaan bartoonni gooftaa nuun jedha kitaabni mana kiristaanaa keenyaa jechuudha. Gaafa isaan fuudhanii deemaa jiran. Taufaniya kan jedhamu namni cimaan tokko saba ayhudii keessa warra gooftaa keenya fannise gartuu isaanii keessa buusnee gumna jedhanii wal mari'atanii turan waan ta'eef
dhaqeessiree isheen itti baatamtu harkaan qabate jedha. Yeroo sana ergamaan Waaqayyo harka isaachitti akka kutee hin dubbatachaadha kitaabni. Warri kaan yeroo sana ayihudiin dhufuu isaanii arganii, diinonni dhufuu isaanii arganii akka isaan bittinnaan nuuf kaa'achuudha. Sanaan booddee ergamaan Waaqayyo reeffa ishee fuudhee gara jannataatti ol geessee muka jala akka kaa'e. Kanammoo Yohaannis irraa kan hafe warri kaan hundumtuu hin argin akka turan lafa kaa'achaadha. Isaan keessaa nama filatamaa nama Toofoniyaa jedhamu ergan jedha yookaan Soofoniyaas nama jedhamu. Inni kun haadha keenya Maariyaamii akka inni rukutee lafa buusu hufna kan qabu hirree kan qabu jechuudha. Yeroo dhufe garuu ergamaan ajajame harka namticha kanaa kute. Maaliif? Waaqayyo haadha isaa irratti hin callisu jechuudha. Har'as Maariyaamiin shakkiidhaan rukutuuf kan dhufan, Maariyaamiin gananii rukutuudhaaf kan dhufan jiru waan ta'eef ergamaan ajajame harka isaan akka hin kunneef gara Maariyaamitti deebi'uu qaba jechuudha. Yeroo kana harki isaa lamman yeroo ka'u yeroo jalaa citu boo'ee jechuudha. Yeroo kanaatti keenya Maariyaam haadha raaraa ta'uu ishee kana barannu Pheexroosidhaan akkas ilaa taasisii fi harka isaa fayyisiif jette. Ilaala haati keenya Maariyaam kan ishee rukuchuu dhufeefillee kan ishee gubuu dhufeefillee haraa taasiste jechuudha. Innis ni fayyee lallabaa yookaan tajaajilaa ta'e jechuudha isaabuudha. Yeroo kanas ergamaan Waaqayyoo qulqulluu Gabriel foon haadha keenyaa kana duukaa bu'aa qulqulluu Yohaannis wajjin ol fudhatee gannata keessa muka jireenyaa jala kaa'e. Yeroo muraasa booda qulqulluu Yohaannis gara duukaa buutotaa dhufee foon haadha keenyaa gannata keessa kaa'ee akka dhufe itti hime. Ergii boqottee booda duuka bu'oota keessaa nama tokko duwwaadha kan duuka fudhatame. Nama sana duwwaadha eessa akka boqotte kan ilaale Yohaannis qulqullicha jechaadha. Isaan ala duuka bu'oonni durboon Maariyaam harmeen keenya reenfi ishii eessa akka boqote hin barree turre. Inni dhufee itti himeera. Yeroo kana dhagaa foon haadha keenya Maariyaamii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos miliqsee muka hiisa hiwwate yookaan immoo muka jireenyaa kan jedhamtu jala Yohaannis wajjin naqee kaa'e jechuudha. Gannata keessa haati keenya Maariyaamii achi teessee yeroo kana gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos waaqummaa isaatiin uumaa ta'uu isaatiin ergamootaa fi angafoota isaanii ajajee haadha keenya Maariyaamii ililleedhaan faaruudhaan daawit ishee galateeffachaa faarsaa 44 lakkoofsa 9 irratti isheen uffannaa warqii uffattee aguggannaa warqii aguggattee mirgaan dhaabatti jedhee faarfachaa abbaan ishee daawit ergamoonnis ililleedhaan ol baate jechuudha. Haati keenya Maariyaamii gara eessaatti? Gara mootummaa Waaqayyootti jechuudha. Ishee wajjin kan jiru yeroo sana Yohaannis eebba kan argateera. Abbaan ishee daawit yeroo ishee faarfatu, ergamoonni yeroo ishee faarfatan, ergamoonni yeroo ishee galateeffatan, ergamoonni yeroo ishee marsanii, toloonni, gaaronni yeroo ishee faarfatan abbaan keenya qulqulluun Yohaannis wangeelaawwan argeera jechuudha. Kana argee achi deebi'ee duuka bu'ootaatti kan hime jechuudha. Eenyu? Yohaannis. Haati keenya Maariyaam gannata keessa kan jira biqiloonni illee utuu nafin sagadanii fi isheen mangista samaayyaati yookaan mootummaa Waaqayyoo keessa jirti jedhee duuka bu'ootaatti yeroo. Duukaa buutonnis foon haadha keenyaa arganii osoo hin awwaaliin hafuu isaaniitti baay'ee gaddanii hagayya bultii tokko sooma eegalani. Subaa'ee lamaaf soomaa fi kadhannaan gara Waaqayyootti bu'aa erga turanii booda hagayya bultii 14 gooftaan keenya Yesuus Kiristoos foon qulqulleettii haadha keenya dubroo maaraan fidee kenneef. Duukaa buutonnis weedduu fi faarfannaadhaan deemanii bakka geetee samaanii jedhamutti awwaalani. Garuu isa inni arge akkam nuyi hin argine gaabbii jedhutu gaabbii malee inaaffii miti. Inaaffii foonis miti kun. Inaaffii lubbuuti. Inaaffii hafuuraati. Inaaffiin hafuuraa keessa buleetiyyuu arguu qabna jedhani. Gatii kanaatiif wal beellamanii gaafa tokko tsooma eegalan. Ergii subaa'ee lama raawwatanii guyyaa 14 raawwatanii booda foonshii akka waan arra duuteetti owwaan isaa kennameef. Sana booda gaafa 14 akka reenfa aaraatti dhaqanii awwaalanii. Sanaan booddee ergamoonni barattoonni gooftaa keenyaa walitti qabamanii gaafa hagayya bultii tokkoo yookiin naasee bultii tokkoo tsoomii sagada jalqabatan jechaadha. Subaa'ee seenu. Jalqabatanii kanaan booda gaafa bultii 14 gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan kadhatan nama hin dhoowwatu waan ta'eef fidee reeffa ishee akka kenneef kitaabni kun hin kaa'achaadha. Reeffa ishee kenneef isaanis awwaallatanii. Duukaa bu'oonni Yohaannis argee nuti akkamittiin argina ni gaddaa turan. Nama gaddisiise.
kahu hadakenya mariami gannate seenu hadakenya mariami motmu waqayyo gelu hadakenya mariami faruwer gamota waynerginef gaddani rochuda kanu gaddisu qabu wan takkasit arregaru addunya kan gaddit hama energinno le yettet nama wollole energine yettet nama dukusat energine yettet addunya kan gaddit qulqullo nigaru waqayyo energine qulqullo energine yettet kan san gaddani yero san gaddeda kristos giddu jerat targame nagane sini fatawu jeda unduma kenyane yu waqayyo nagane sini fatawu nuna jeda eyen way waqayyo yero gaddinu waqayyo nigiddu targama wangeela lukas bakonna degdeme yafur lakos degdeme sadi yegulalu lukasif qaleopan way gofta ken yesus kristos lubacha yero san demenit san giddu targame yero kristos yechulu wangeela matheus bakonna kula sadet lakos tokko kasne gudubuznus lamasadita tani maqakotini wolit qawamten anishin giddu targama jeda duko bonnis gadda hada kenya mariami lepesani kessa wanture hada sani mariami wayn ergenef gadda torani yechulu yero kana ga gofta ken yesus kristos nagaan shinii fato de giddu targame fonaado ko mariami shinin fida ina wallatu jiran yerosan akkana jichakkasi dagaan nigamadani gooftaan keen yesus kristos ga fonaada keenya mariami fidefi isaanis awallatan jira seenan macaafa sinkisara seenan raaji mariami kan nu ibsu wiyechu haada keenya mariami awwalan jechu akkuma mootichi daawit durse afuura qulqulluudhaan guutame gara boqonnaa keetti ka'i jechuun raajii dubbate haati keenyas awwaalamtee guyyaa sadaffaatti hagayya bultii 16 akkuma ilmashee du'aa kaatee ol baate. Daawit faarsaa isaatiin uffata warqee uffattee fi haguuggattee durbeen mirga kee dhaabbatti jedhe akkuma dubbate qulqulleettii dubroo Maariyaam ol baatee mirga ilmashii teesse. Kanaaf qulqulluu Yaared kitaaba isaa duggaa jedhamu irratti dubroon lafaa gara samiitti ol baate samii irrattis ilma ishee wajjin mirga abbaa fi hafuura qulqulluu teesse jedhee ishee farfate. Gaafa 16 boolla awwaalaa keessaa kaate akka isheen ol deemte yeroo sana immoo Toomaas akka inni karaatti bakka barsiisuuf deemeeti duumessa irra dhufaatoo jiru akka inni karaa irratti ishee arge. Isheenis carqii ishee kenniteef akka darbite mallattoodhaaf isaaf kennite akka darbite innis dhufee bartoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akka inni carqii kana kukkutee eebbaaf akka inni isaanii firee lafa kaachaadha kitaabni kuni. Kanaaf giiftiin keenya Maariyaamiin akka isheen biyya lafaa kanarratti duutee tortortee hin hafne. Kitaabni bataskaana keenyaas akkuma sila raajiidhaan ilaalle kitaabni bataskaana keenyaallee seenaa kana sirriitti lafa kaayee jira jechuudha. Seenaan akkas akkasii kitaaba qulqulluu irratti kan hin barreeffamne waan ta'aniif iddoo baay'eetti dagatamanii jiru. Bataskaana keenya keessatti garuu wantoonni ta'an hedduun isaanii barreeffamanii waan argamaniif sirriitti argachuu dandeenya jechuudha. Ogguu awwaalan isaan Toomaas jara faanan turre. Toomaas jara faanan turre bakka barsiisu ture yommuu bakka barsiisu deebi'u gaafa 16 jechaadha. Harmeen keenya durbuun Maariyaam ogguu akka ilmashii ol baatu arge. Toomaas eessaa dhufe yoo jennee kaasne indiidha kan inni bakki barsiisu agar sibkat jennee kan waamnu bakka barsiisaa Toomaas yoo jennee hindii keessadha. Hindii yommuu inni qilleensaan fe'amee dhufaa jiru durbuun Maariyaam ogguu ol baatu iyyuu arge. Argee atis akka ilma keetii jedheen iccitii na dhoksi taa'ii jedhee of darbachuudha ka'e. Jaalalli Waaqayyoo isa deebisee maal jetteen lakki isaatti argite kana jarri hin argine. Gatii kanaatiif aannan jarri hin awwaalan malee ol ba'uu koo hin argine. Ati kanaaf ragaa ta'iif jettee kafana ittiin jarri awwaalan irraa kenniteef. Dhaqiitii hiriyoota kee duuka bu'ootaaf kan itti agarsiisi jedheen. Sana booda deebi'ee Toomaas deebi'eetu duuka bu'ootaa wajjin waa'ee tsooma isaanii haasa'utti ka'an. Yommuu waa'ee tsooma isaanii haasa'utti ka'an kunoo arginee awwaalleen jedhan kan laphee isaatti qabateetu aare. Akkam jedhee arraan egaa. Akka kitaaba qulqulluu keessatti bakka garaagaraatti dubbisnutti umuriidhaan guddaa haa ta'u iyyuu malee wantoota jarjaranii deebisuudhaan gaaffii deebisuudhaan namoota deebisuudhaaf carraaquudhaan
kandursu Petros angafota durabo ota kanture atiro onda mafshakita goftan ken yenkaje nan shakite an deboti garache sawrane me kesar kaku gashumale yette amma moshin olbate yenan awwa finya walle yenan mafida kanakana shakitu yede lolen kotu sitagarsisna yedani fudatani bakka waladamen ogu bakka waladamen awalidu wada inna ani kana boda nimmo dabaresa nannaman tan jedeni male ishin olbateti kanan kafantani awaltani miti jede tagarsise kana ragago godachudan abbolin kenye yero amma jiran masqala sanirratti yokin fanno arkatti qabatani nama dungachisanirratti carqi tikko kanidatani deemanu kanafida ega somni kun gafa kuda jaka rawate gatishin guyyatti olbate wante efida kana folu magarattiga dubbi kana kesatti wato koto jirechu olbo hada kenya mariami jennechu hati kenya mariami guyya gudda duwa kate farudan ililledan gara waqayyot olbatetti yechu gara mangissa samayati qurqullon jirren kan gannata kesa jirechu hati kenya mariami garu mangissa samayati yokan motumma waqayyo kesa jirti yechu kanaf nuti motumma waqayyo kanallu kadanna hada kenya mariami tiyo aman arra maqashetin kan bele yonyachifne kan nebote yo hobasne maqashetin yo farfanne maqashetin yo ililchine maqashetin yo lallabne yo labsine hati kenya mariami mangissa samayati kesa yokan motumma waqayyo kesa akkanuti garashedufnu kadanna shetin wada shetin duwamtechu kanaf nuti hundumti kenya kadanna hada kenya mariami amanne motumma waqayyo akkadal eyema waqayyo jalala waqayyo nufato ega hati kenya dubaro mariam kate olbo shetif ragaren jiru tokkofa yohannis ragal yero jari yuhudota jesu da dufan hati kenya mar yero jari yuhudota fona da kenya mariam gubuf dufan yohannisi wajjin muka jirenya jara turtechu esabod ergamotan garamot muwaqay sendet hati kenya mariam yohannis kana underger hati kenya mariam olbo shetif tokkofa yohannis ragal lamafammo thomas ragal biyesati yero dufu hati kenya mariami kaum selema ko hunergine kan kom marguget ngamarette sabata shettin kafanamte durte kennitef yero kana daga thomas sabata kana fide dufe duka bota bira dufe hati kenya mariami oje yero ni kana gafatu gara hawala demne lalla kate tirani gesan yero kana gara hawala na gesa ide thomas yero kana petros dekeme hata malike shakkuda goftas shonarge manejette shakketta kottrani yero gesan akuma jeren hati kenya mariami kateti awaliduwal yero kana da thomas annana mantan jeren male hati kenya mariami sabata kuno sabata shinalatte de sabata shana undum tijara hiratani rochu sabata sunarra mana mantake safanno rajira kanafu lamafa thomas hati kenya dubro mariam kosheti fragada sadafa dukobonnechu subai galanechu barashanta mafat fonshe sanif ve guftanga yesu kristos hulfinanmo elelena argamotan gara samit gara mangisemat geserach kanafu tokofa yohannes ragada tikenya mariam kawdaf lamafa thomas sadafa dukabon yokan ergamon dumtu ragada kanafiga qulun dawit gara boqonna ketit kayi kenjer hatikenya mariam waggabayef jirenya waqayof kenamte waqayyo sheflate manamanta geset guddette gofta yesus kristos desse gidra dadda qom sadadda kan dabarsite biyelafar waggajata mefuf ganjirat rotatu goftan ke yesus kristos maljede garabqonna ketit gali garabqonna ketit seni jede dife amarra tadakenya dubro mariam bakkada bakkanam tokolle hinjire bakkagabajama bakkafletama mangis samati kesajirtechu kanafu harra jerren cubbu kesajiru cubbu kesa kawun rajiratechu garabqonna garab manamanta dufu gara mariam dufu gara qulqullota dufu gara waqefanna gara seramanta dufut nur rajiratechu kanaf hatakenya mariam ega nase kudaja guyya kaumsi shetti mullateda nutis sumadu kabutoni dursani soman kana fakkenya tasifanne hagaye bulti tokko soma egalla dippu fi rakkina gola kenya yaddo kenya mara hada kenya dubro marami timan soma fi kadanna danis garawa ka kenya tibonya innis akuma dippu du kabuto tasatif debi kenne rakkina kenya mara nufura kanaf soma kenyan fayina kargannuf
lapee cabeen qalbii jijjiirrachuudhaan soomuu qabna. Waggaa waggaadhaan dukaboonni keenya kan nu barsiisan abbootiin keenya duraa waggaa waggaan akkasaan subaayee seenanii haadha keenya maaramee argata. Nutis waggaa waggaan subaayee seenne dhumarratti kunoo eebba araara waan argannuuf haadha keenya dubroo maarameerra eebbishee araarrishee kadhannaan ishee hunda keenyarra nurra abulu kadhannaan ergamoota kadhannaan tolootaa nu haa gargaaru. Sagalee Waaqayyoo barannee qalbii jijjiirrannee firii 30 firii 60 firii 100 bakka buusnee qalbii jijjiirrannee foonsaaf dhiiga isaa nyaannee dhaaltu mootummaa Waaqayyoo akka ta'an Waaqayyoo nu haa gargaaru. Waaqayyoo nagaan Waaqayyoo hunda keenyaa wajjin haa ta'u. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa barumsa darbeerraa hubannoo guddaa akka argattan ni abdanna. Torban sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Waaqayyo gooftaan nama torbanii nu haa taasisu. Araarri qulqulleetti haadha keenya dubroo maaram nu wajjin haa ta'u jenna. Nagaa ta'a. Oh,